مثل الذين خلوا من قبلكم جتشو دغرتي غامان تنكنان أم حسبتم سيسن يادنيه جتشورا أن تدخلوا الجنة جتشون جنة سينو يادنيه maal jette؟ أن تدخلوا الجنة. أن تدخلوا الجنة. جنة سينو يادنيه ولما ياتكم جتشودا، ولما ياتكم جتشودا، أي ولم ياتكم جتشودا حالي سنتين دفنين. مثل الذين خلوا من قبلكم جتشودا كننام فكين وركي سنين در دبري جتشودا، فكين كمو من توتي سن در دبري haala isin ittiin dhufinitti gartee jannata seenuu barbaaddanii. Jebboleessoo yaa mu'mintoota, isinis fakkeenyi muslimtoota warra isin dura dabree sun mokkorriin gartee fatanaan warra isin dura dabreetti dhuftee mudattee turte sun akka takkasii haala isin ittiin dhufinitti isinis saustaniituma jannata seenuu yaaddanii yaadina, fatanamuun numa jira. Maal jette? Massatuhum. مستهم. المحن جتشورا من المؤمنين من المحن فتصبروا، فتنان الدادا إسن دفتي فتصبروا أبسولات برباچس كما صبروا أكا إسان أبسنتي. مستهم جتشورا إسان نتويتي بر جلممات قرتي إسان بر نتويتي بر البأساء. البأساء. البأساء jechuudha rakkinni gartee gammaan tana miskiinummaadhaa hundi isaan tuqeeti ture barije. والضراء. والضراء. والضراء jechuudha rakkinni dhibdeedhaatiis isaan tuqeeti jira barje. Muumintoota isiniin duraasaniis beelaani fatanaa gartee gammaan tana miskiinummaa ta'anis isaan fattannee jirra. والضراء وماسيس فتنا غرتي dhibdeedhaatiin isaan fattanneeti jirra jegaa obboleessoo. وزلزلوا. وزلزلوا. وزلزلوا jechuudha isaan ni sossoofaman jechuudha, isaan ni lulamani obboleessoo, ni sossoofamani ni girgiraawan yookaanu ucjizuu uzhijuu gartee gaammaan tana bi'anwaaci ilbalaa'i gosoota fatanaa adda addaatiin gartee gosa hedduu gartee fatanaadhaatiin sossoofaman jechuudha. Girri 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 irra dhaabamtee fatanaan adda addaa yeroo garii miskiinummaa itti fatana, yeroo garii ammaasis maradaa itti fatana, yeroo garii yeroo haala nageenya waan adda addaa qudura adda addaa isaan itti buusamu. Maal jette gaabboleessu? Hattaa yaquula. حتى يقول. حتى يقول الرسول يجود غرتي هنگ رسول نيس جو تكتي جبليسو هنگ ارغمان جو تكتي والذين آمنوا معه warri amananii hanga jaan takkatti maahu jechuudha ergamaadha wajjiin hanga jaan takkatti jebboleessoo. Istiftaa'u linnasri gaabboleessoo. Nasriinis xiqqoo irraa dhaabbattee nasriin rabbiitis xiqqoo irraa dhibooytee littanaahi gartee gammaan tana ashiddati alayhim sabrii dhabanii gartee gammaan tana obsii rakkinni gartee itti jabaatuudhaan wajjiin hogguunii fi nasriin xiqqisho irraa dhaabbattu. Mataa nasrullahi yaa rabbi, yoomuma nasriin tee nu dhufti, yoomuma nu dura nu bira dhaabbatta hanga ijaan takkatti jechuudha. Mataa nasrullahi yoomuma gartee nu dhufa nasrullahi jechuudha gartee furmaanni rabbi yoomuma nu taate hanga jahu takkatti jabboleessu. الذي وعدناه يا ربي بايلمني أتي سنيفين تمسجتين وبالمت سن yoomuma nu bira dhaabbatte yaa Khaaliqa, arra kunu arra achi kunu yoomuma nu bira dhaabbatte hanga isaan jaan takkatti. Alaa inna nasra Allahi qariib. ألا إن نصر الله قريب. Yekanaan fa'ajiibuu min qibali Illaahi rabbii isa isaan bi'igama rabbiitirraa malsiin isaanii deebiteeti. Alaa dhagayaa inna nasrallaahi jechuun bartumsi rabbii je'e qariibun dhihoodha isin irraa gartee gammaan tana dhihoodha jee rabbiin malsii tana deebiseefi je. Alaa jechuun dhagayaa inna nasrallaahi jechuun tumsi rabbii je'e qariibun jechuudha dhihoodha jebboleessu itiyaanuhu. Dhufni isaa gartee gammaan tana bar dhihoodha jeeti gartee gammaan tana rabbiin akkasitti malsiin deebiin akkanaa tun gartee gama rabbiitii isaanii deeffamtee jechuu qabboleessu. Am hasibtum jechuudha yaa mu'mintoota gartee gaase isin yaaddanii jechuudha gartee an tadkhulul jannata jannata seenuudha feetanii jee. Walammaa yaatikum jechuudha ey walam yaatikum haala isinitti hin dhufinitti kanennaan jechuudha haala isin ayyee kennaan walammaa yaatikum ولم ياتكم ججور خيسن التندف مثل الذين خلوا من قبلكم قطان غرتي أي فتنا ور كيسن در دبري حال سن التندف جبليسو فتنا ور دبرت رفت فتنا نك ور دبر رفت ور دبرت رفت حال سن التندف كرمت جنة سين ججور ياتنيه جبليسو فتنا مونسو سن مدة Maal jette haayyaadha jechuudha massatum jechuudha gartee gaammaan tana barisaan ni tuyte jechuudha muumintoota isiniin duraasan fatanaan isaa mudatteeti bar fasabaruu jechuudha isaan obsanii bar isiniis akkasitti obsuudhaatu isin feesisa jeen gaabboleessuu. Massatum jechuudha isaan ni tuytee albaasaa'u jechuudha gartee rakkinni miskiinummaadhaatiis isaan ni tuqe wabbarraa'u jechuudha dhibdeeniis isaan ni tuyte jebbuleessu. Wazulziluu jechuudha isaan ni sossoofaman jechuudha ni girgiraa'an jechuudha. Kanannaan gosa bi'anwaa'il balaa'i jechuudha fatanaa adda addaatiin gartee gammaan tana balaa adda addaatiin fattanaman. Hattaa yaquulaa jechuudha hanga isaan jaan takka hattaa yaquula rasuulu hanga ergamaan jahu takkatti walladiina aamanuu ma'ahu jechuudha warri isaa wajjiin ergameessa muumintoonni niis hanga isaa wajji jaan takkatti jee. متى نصر الله يجودا كننا متى نصر الله لشدة البلاء يجودا بليسو فتنا نسان الدمى دورة متى نصر الله يجودا غرتي كامانتنا يوم ما نصري ربي نورفتي الذي كان الذي وعدناه يجودا Tabaalamanuu seene san dhiiroo yoomumanuu dhufti hanga isaan jaan takkatti jechuu gaabboleessu. Fa'ujiibuu min qibalillahi gama rabbiitirraa rabbi deebiin isaanii deebiteeti. Alaa dhagayaa inna nasrallahi jechuudha tumsi rabbii je'ee qariibun dhihoodha itti gartee isinii dhufa jaameen ija gaabboleessu. Maal jette yasaluunaka. Yasaluunaka jechuun sayaa nabi Muhammad si gaggaafatanii jee maadaa yunfiquuna waan kannatan irraa si gaafatanii jee jibboleessoo gartee gaa maadaa yunfiquuna waan akka sadaqataniiti si gaafatanii jee jibboleessoo waan akkam faara sadaqanna jaaniiti isa si gaggaafatanii. قل ما أنفقتم Ayyaadha kanannaan jechuudha. Ayyaadha kanannaan jechuudha. Qul jiyyaa nabi Muhammad lahum isaaniin jii maa anfaqtum jechuudha waan isin sadaqattan jee. Min khayrin jechuudha qabeenyarraa waan isin sadaqattan jee. Bayaanan gartee gaammaan tan lishaamili gartee gaammaan tan lilqaliili walkathiiri akka waliigalaatitti gartee gaammaan tana irraa ibseef akka waliigalaatitti gartee gaammaan tana hedduurraayis waa akka tokko tokko waa xiqqootittiis akkasi gartee gaammaan tana gosa kana hundarraa kun akkas sadaqadha jeeti gartee gaa warra kana kanatti sadaqadha jee gaammaan tana wafii bayaanu lilmunafiqi calayhi kan irra sadaqatamuus irraa haaseef lilwaalidayni haadha abbaadhaa fi sadaqadhaa jeen jee walaqrabiina warra firaatti sadaqadhaa jeeni jee walyataamaa yataamaadhatti sadaqadhaa walmasaakiina miskiinatti sadaqadhaa jeen jee. Wabni sabiili jechuudha nama karaa deemutti sadaqadhaa, miskiin nama karaa deemutti sadaqadhaa jeen gaabboleessoo. Warra kanatti sadaqaan baati, warras kanatti sadaqaan baatii gartee gaammaan tana warra kanaa kana sadaqadhaadhaa jeen. Haadha abbaa keessanittis ni baati, ammaasiis rahimattis ni baati. Durammoo haadhaa fi abbaarraa eegaltee, dura lubbuu teessanirraa eegasii gartee gaammaan tana haadhaa fi abbaadhatti ayyaada. Akka hadiisa gartee gaammaan tana biraa hadiisa tokko keessa dubbatetti, hadiisa Muslim tokko keessatti, lubbuu teessan irratti gartee gaammaan tana sadaqadhaa jeetiin dubbatee, akkasuma maatiis maatii teessan irratti sadaqadhaa, haadhaa fi abbaa irratti sadaqadhaa jee akkasitti dubbate. Ifitti sadaqaan ni baati, eegasii gartee gaammaan tana haadhaa fi abbattis, maatittis, wala qarabiina, akkasuma fira dhihoodhattis, wal yataamaa yatiimattis, wal masaakiina miskiinattis gartee gaammaan tana sadaqadhaa jeen. Wabni sabiili jechuun nama karaa deemuttis jeen jee. Hum awlaa bihi jechuu qabboleessu. Isaani kunoo jara kanaa jee warri sadaqaan itti baatu. Wamaa tafa'aluu jechuudha waan isin dalaydan jee. Maal jette? Min khayrin jechuudha qabeenyarraa waan isin gartee gaammaan tana sadaqattan jee. Inna Allaha jechuudha Rabbiin bihi jechuun sadaqaa san jee aliimun jechuudha beekaadhaati. Fayujaazii alayhi jechuudha irratti galata isinii galcha jibboleessuu Rabbiyya. Maal jette? Kutiba alaykum jechuudha isin irratti dirqama godhamee jira jee. Qitaaluu jechuudha lolli gartee gaammaan tana jechuudha isin irratti dirqama godhamee jira jibboleessuu. Kutiba alaykum jechuudha gartee furida alaykum isin irratti dirqama godhamee jira, alqitaalu lolli isin irratti dirqama godhamee jira jechuudha. Kaafiraan loluun jechuudha, lilkuffaari kaafirtootaan loluun jechuudha. وهو كره لكم jechuudha haalanni isin haala isin isa jibbitaniin jechuudha jee. Akka xabiyaa gartee gaa ilma namaatitti, akka gartee gaammaan tana xabiyaa ilma namaatti lola haala jibbitaniin jechuudha. Makruuhun jechuudha gartee gaa wahuwa kurhun lakum haala inni jibbamaa taheen isin biratti, xaba'an limashaqqatihi jechuudha. Girgirii gartee isarraa sababa isaatiin namarra dhuftu wajjiin wal qabatee haala gartee gaammaan tana akka xabiyaa ilma namaatti lola haala jibbitaniin. Saabota jibba jechuu osoo hin ta'in. وعسى أن تكرهوا شيئا. وعسى jechuudha dhugaadha yookaanuu ni mala, an takrahuu shay'an jechuudha waa takka jibbuun keessan ni mala jee. وهو خير لكم haala wanni isin jibbitan sun isinii kheyrii taatetti jee. وعسى أن تحبوا شيئا. Isin waa takka jaalatuun keessaniis ni mala jee. Haa dhugaadha, an tuhibbuu shay'an jechuudha waa jaalatuun keessan dhugaadha. وهو شر لكم jechuudha haala isiin isiniif hamtuu taatetti jebboleessoo. لميل النفس gartee gaammaan tana إلى الشهوات الموجوبة ونفورها عن تكليفيات الموجبة jechuudha gabboleessoo لسعادتها. Ayyaadha, maal jette? Waan gartee gaammaan tana waan gartee mashaqaa qabu lubbuun akka lubbuu namaatitti ni jibbiti. Boodallee kheyriillee isiin qabaatteef jechuudha. والله يعلم jechuudha Rabbiin ni beeka jee. ما هو خير لكم jechuudha bargaa waan isiniif jaalaatee Rabbiin isiniif ni beeka jee. وأنتم تعلمون jechuudha isin ammoo hin beeytan jibboleessoo, waan isiniif gartee kheyriitii hin beeytan jee. والله يعلم ربي ni beeka waan isiniif caalaa هو ما هو خير لكم waan isiniif caalu jee. وأنتم لا تعلمون jechuudha isin ammoo hin beeytan jibboleessoo waan isinii caalu yaa. Kutiba alaykum alqitaalu, lolli isin irratti jirba dirqama godhamee jira jechuudha isiniif gartee gaammaan tane kuffaarii kaafiraan loluun jee. وهو كره لكم jechuudha, haala inni gartee xabiyaa namaatti isinii isin bira jibbaateen. وعسى أن تكرهوا شيئا jechuudha, bar gartee gaammaan tana isin gartee dhugaadha. أن تكرهوا شيئا, waa takka jibbuun keessan dhugaadha. وهو خير لكم, haala wanni isin jibbatan sun isiniif caalaa teetti, bu'aan isaa haala isin bira isiniif gaarii teetti jechuudha. وعسى dhugaadha ammaas أن تحبوا شيئا jechuudha, waa takka jaalatuun keessan. وهو شر لكم jechuudha, haala gartee gaammaan tana jaalatuun sun isiniif jibbaa teetti jebboleessoo isin bira isiniif sharrii teetti, hamtuu haala teetti. Kanannaan jechuudha. والله يعلم, rabbiin ni beeka. ما هو خير لكم jechuudha, waan isiniif caalaa ta'e rabbiin ni beeka jee. وأنتم تعلمون jechuudha, وأنتم لا تعلمون, isin hin beeytan, waan isiniif isin gaarii ta'e hin beeytan jegaa boleessoo, rabbiitu isinii beeka. Saniifuu gartee gaammaan tana ذلك فبادروا إلى ما يأمركم به, rabbi ka isinii beekuuti gara kheyrii saniititti gartee gaammaan tana daddafaa horiyaa jee, daddafaa jabaadhaa jebboleessu. يسألونك Ustaz, share nu godhi kan YouTube kana. Hayye. قل يا نبي محمد jechuudha, يسألونك si gaafatanii, عن الشهر الحرام jechuudha, baatii kabajaarraa si gaafatanii jee. فيه jechuudha قتال فيه jechuudha, gartee gaammaan tana kennaan jechuudha isii tana keessa loluun. قل يا نبي محمد jee, badala gartee gaammaan tana يسألونك saniiti gartee قتال فيه gartee lola isii keessa lolamurraa si gaafataniisa. قل يا نبي محمد لهم isaaniin jee, قتال فيه كبير. قتال فيه كبير. Baatii gartee gaammaan tana muharram tana keessa loluun bar jabduudha. كبير jechuudha guddoodha, yookaan عظيم jechuudha, gartee gaa guddoodha. وزرا jechuudha jihaadiniidhaatiin dubbii guddaadha bar muharram keessa loluun je'eeni jee. صد عن سبيل الله. وصد jechuudha gartee gaammaan tana nama deebisuudhaatummoo gartee gaabboleessoo, عن سبيل الله karaa rabbiirraa nama deebisuudhaatu jee, diin rabbiirraa nama deebisuudhaatu. وكفر به. وكفر به. وكفر به jechuudha, rabbitti gartee gaammaan tana kafruurraa gartee gaammaan tana nama deebisuudhaatu irra guddoodha malee jee jebboleessoo, akkatti deebiseen gartee dubbii dachaadhaatiin. الحرام. والمسجد الحرام jechuudha, gartee gaammaas masjid الحرام irraa, makka irraa nama deebisuu tanaatummaas jeen jee, tanaatu irra guddoodha malee jeeni jee. وإخراج أهله منه. وإخراج أهله. وإخراج أهله jechuudha, warra makkaa baasuudhaatummaas diliin irra guddoodha bar jee jee. منه jechuudha makkaa tanarraa jechuudha, makkaa tanarraa gartee gaammaan tana warra rabbitti amane gartee gaa warra makkaa kana baasuudha turra diliidha bar jeen jebboleessu. Muharram tana keessa loluurra warra makkaa makkaa yaasuudhaa fi muumintoota warra makkaa makka keessaa yaasuudhaa fi gartee gaammaan tana karaa rabbii irraa nama deebisuudhaatu diliin irra guddoodha jeen gaabboleessu, muharram tana keessa loluurra. Yaa obboleessu, maal jette? أكبر عند الله, أكبر jechuudha gartee guddoodha, diliin isiirra guddoodha, عند الله jechuun rabbi biratti jeen jebboleessu, من القتال فيه baatii gartee gaammaan tana muharram tana keessa loluurra jeen gaa obboleessu, baatii tana keessa jihaada godhuurra, muumintootaa fi nabiyyii makka keessaa yaasuu, akkasuma maasiis warra rabbitti amane makka keessaa yaasuu kanaatiitu gartee irra diliidha jeen gaa obboleessu. Diliintu wal caalti moo kam? Muharram keessa loluun diliidha. Garuu warra Rabbitti amanee fi kana Makka keessaa yaasuutu dilii Muharram keessa loluurra saniitu irra guddoodha jeemboo. Deebise na firfaarraa. Maal jettee? والفتنة Walfitinatu jechuudha gartee shirkiidhaatu jeenjee. Akbaru min alqatli. Akbaru jechuudha guddoodha min alqatli jechuudha lolluurra gartee gaammaan tana shirkiitu irra guddoodha jeen gaabboleeysoo. Shirkii isaan gartee as keessa tattaanii dalagan tanaatu diliin irra gurguddoodha jeen gaabboleeysoo jihaada kanarra. ولا يزالون Shirkii gartee gaammaan tana isaan baatii Muharram tana keessa tattaanii Makka keessa tattaanii gartee gaammaan tana dalagan baatii kabajaati afaaniin jechaadha. Yaa obboleeyso maal jette gaa obboleeyso? Walaa yazaaluuna jechuudha kaafirtoonni waan deemani jeenjee yuqaatiluunakum. يقاتلونكم Isiniin loluurraa waan deeman yaa mumintoota isiniin loluurraa waan deemani jee. Hattaa yarudduukum. حتى يردوكم Hamma isin deebisanitti jechuudha hanga isin deebitan takkatti jechuudha hanga isin deebitanitti gartee gaa isiniin loluurraa haran galfatan jee. عن دينكم An diinikum jechuudha amantii teessan tana dhiistanii gartee gaa hanga Rabbi kafartanitti jebboleeysoo. Hanga diin kana dhiistanii kaafirummat deebitanitti gartee gaammaan tana waa takka illee je. In istaxaacuu. Xiyyeeffannaan isaanii gaammaan tana histii gartee jibba islaamummaadhaaf qabanii malee jibba gartee isinirraa qabanii miti jeen gaa obboleessoo Rabbiin likkirikki itti hime. Jibbi isaan isin jibban kun teeysan osoo hin ta'in ta islaaminaa jibbanii barii jeen. إن استطاعوا In istaxaacuu jechuudha yoo isin deebisuu danda'an jeen jechuudha yoo isin deebisuu danda'an jeen jee. ومن يرتد ومن يرتدد منكم جتشودا نمني قرتي قاد يبي منكم عن دينه جتشودا ومن يرتدد مال حتى يردوكم عن دينكم جتشودا قدين كيسن الرئيس ديبسن استطاعوا يويسن ديو ديبسودا دان جبليزو ومن يرتدد جتشودا نمني ديبي نمني قرقلي منكم سن الرا والرامن خن الرا جي عن دينه عن دينه Diin isaarraa namni gartee gaammaan tana garagalee fayamuti jechuun du'e jee. Wahuwa kaafirun. وهو كافر Haalanni Rabbi kafraa ta'een namtichi gartee amantii isaarraa kufrii deddeebi'ee du'e jee. فأولئك Fa'ulaa'ika jechuudha warri akkasii sun jechuudha amantii irraa deebi'anii murtaddii haala ta'etti warri dhume sun jee. Habixat a'maaluhum. حبطت أعمالهم Dalagaan isaanii isaan jalaa baddee jirti jebboleessoo gaariin dalagaa isaanii isaan jalaa ni baddi jebboleessoo. Fi-ddunyaa wal aakhira. Duniyaa fi aakhiraa keessatti gartee gaariin dalagaa isaanii isaan jalaa ni baddi jee. أولئك أصحاب النار Ennaan jechuudha akka ennaan. Annahu law raja'a gartee gammaan tana ila lislaami lam yubxal camaluhu. فيصاب عليه يجور قابليس ولا يعيده كالحج مثل قرتي قامان تنا osoonii fi gartee gaammaan tana amantaa isaa dhiisee amantaa islaminaadhaa dhiisee gara kufriidhaa deebuu baate dalagaan isaa jalaan baddu ammaan tana gartee gaammaan tana eegaa islaminaa dhiisee gara kufriititti seene jechu dalagaan islaminaa gaafa islaminaa keessa jiruu san jalaa baddii jechuu gaabboleessu. وأولئك يجون من كسيسون أصحاب النار والريب الداتج هم فيها خالدون ججون إسان إبد خيسة زلالم تاؤون جقاب ليسوا إبد خيسة ترون إسان ور إبدات ور إبد خيسة زلالم تاؤون راهي جب ليسوا. Yasaaluunaka isi gaafatan yaa nabi Muhammadu an ishaari alharaami jechuudha baatii kabajaa tana lola baatii kabajaa tana keessa lola murraa si gaafatan jebboleessu. Baatii gartee gaammaan tana Muharram tanarraa si gaafatanii ayyaadha kana naan jechuu gaabboleessu. Baatiin kabajaadhaa gartee gaammaan tana gartee gaammaan tana ayyaadha kana naan jechuudha. Gaafuma jaahilummaadhaa sanumaahuu baatii sadihii jennee miti. Jumaaduluulaa fi jumaadusaaniidha. Ayyaadha kana naan jechuudha. Gartee gaammaan tana Rajaba. Ayyaadha kana naan jechuu gaabboleessu. Qitaaliin fiihi jechuudha lola gartee isii keessa lola murraa isi gaafatanii yaa nabi Muhammad jeenjee. Qul jiin qitaalun fiihi jechuudha bar lola isii keessatti loluun kabiirun jechuudha dilii guddaadha bar jeen jebboleessoo kabiirun dilii guddaa. Aziimun gartee gaammaan tana wisran diliin isaa gartee gaammaan tana guddaadha. Wasaddun jechuudha nama deebisuudhaatu jechuudha an sabiilillaahi karaa rabbiirraa nama deebisuudhaatu diinirraa jee. Wakufrun bihi jechuudha rabbitti amanuun rabbitti kafruurraa gartee nama deebisuudhaatu. وصد عن سبيل الله ما عن المسجد الحرام. مسجد الحرام irraa nama deebisuudhaatu maas gartee gaabboleessoo kannaa makkarraa nama deebisuu tanaatu. Wa ahlihi minhu warra makkaa gartee gaammaan tana muumintootaa fi gartee nabiis warra mane kana makkarraa baasuu tanaatu akbaru jechuudha guddoodha barjeen jee. Indallahi jechuudha rabbi biratti gartee mina qitaali fiihi baatii kabajaa tana keessa loluurra tanaatu irra diliidhaa jeen gaabboleessu. Sunilleen dilii taatu dilii sanii sanirra bar tanaatu irra guddoodhaa jeen ta isinitti jirtan tan. والفتنة شركي لا تماس أكبر بل الرقدودا من القتل فيه يجور غرتيغا من القتل باتي تنخيس لولور غرتي شركي أسك باتي تنخيس الدرقمتو تدلين سير رقدودا جينغا بوليزو. ولا يزالون جتشودا كننان جتشودا انتيمن جتشودا جري كافر توتا خوني يقاتلونكم جتشورا برسني لولودا لولودي لولودران ديمني بريانا محمد جتشورا يا مؤمن توتا برغرتي غايسان سني لولون دي سني برجي حتى يردوكم جتشورا كي يردونكم جتشورا يردوكم جتشورا كي سندي بسني بسني لولنجي عن دينكم جتشورا دين كيسن الرا كيسن دي بسني في سنين لولن إلى الكفر جتشورا برقاب ليسو غر كفر ماتي إن استطاعوا يسن دي بسو خدن دين تاتي ومن يرتد منكم جتشورا نمني يمو إسن الرا غرغر أمن تاتنا ديسي عن دينه جتشورا إسلام ما ساتنا ديسي نمني الرا غرغر فيموت جتشورا كما غرغر قد وجه وهو كافر جتشورا حال ربي سات خفراتين جتشورا فأولئك ورقرتيغا حال كفر الدوسون حبطت أعمالهم جتشورا دلقان ساني جلا بدي جرتي جتشورا غارين دلقا ساني جلا بدي جرتي في الدنيا والآخرة جتشورا غرتي دنيا آخرة ربي سان جلاني بلي سجي أولئك يجو وركسيسون أصحاب النار والريبتات هم فيها خالدون ثاني بالتخيزة دومون يخاز العالم تتاهن جب ليزو أيانا إن الذين آمنوا إن الذين آمنوا ججور برورين آمنا والذين هاجروا ولما ظنت سرية غرتي أنهم إن سلموا غرتي غمان تنا من الاسم يو آمنان غرتي غمان تنا دلي را مرتدما سن را غرتي نغي باني جچو يغما يادني جان فلا يحصل لهم غرتي غمان تنا أجر إن الذين آمنوا يجور برورين آمنني والذين هاجروا يجور أما أصبر ور هجرا بهجي وجاهدوا. وجاهدوا. Wajaahaduu jechuudha ammaas gartee gayyee kana walladhiina haajaruu jechuudha warreen hijiraa ba'an jechuudha warri godaanan faaraquu jechuudha akka jennaan jechuu gaabboleessoo bargaa maatii gartee gaammaan tana warra biyya jiru wajjin adda ba'an jechuudha biyya teessoo isaanii gadhiisanii hijiraa ba'anii. Wajaahaduu jechuudha ka jihaada godhan fi sabiilillaahi karaa rabbii keessa jee. Li'iclaa'i diinii jechuudha gaabar diin isaa molaa ol taasisuudhaaf jecha jechuudha. Diinsaa ol taasisuudhaaf jecha akkasi warreen lolan jee. أولئك. Ulaa'ikaa jechuudha warri akkasii sun jechuudha li'iclaa'i diinihi jechuudha. Diin isaa ol taasisuudhaaf jecha warreen lolan jechuudha. Kan hennaan jechuudha gaabboleessu. Wajaahaduu kajihaada godhan fi sabiilillaahi jechuudha. Li'iclaa'i diinihi diinsaa ol taasisuu keessatti warreen lolan jee. Ulaa'ika warri sun jechuudha yarjuuna ni barbaadan. Rahmatallahi sawaaba rabbiiti barbaadan yookaan jannata rabbiiti barbaadan jee. الله غفور رحيم. Wallahu jechuun rabbiin jee ghafuurun rahiim jechuun harmoomintoota faraaramaadhaati rahmata namaaf godhaadha jebboleessoo. Warreen amananii walladhiina haajaruu ammaasis bootaa gartee teessoo isaanii irraa jihaad hijiraa bahan godaanan. Wajaahaduu ammaasii jihaada ka godha ammaasii fi sabiilillaahi diin rabbii mul'isuu keessatti ulaa'ika warri gosa kanaa kun yarjuuna ni barbaadan rahmatallahi rahmata rabbiiti barbaadan yookaan sawaaba rabbii barbaadan yookaanuu jannata barbaadan jannata barbaada teessuma isaanii gadhiisanii deeman jechuudha. Ulaa'ika warri kasii sun jechuudha. Kanennaan jechuudha wallaahu rabbiin ghafuurun rahiim muumintoota faraaramaadha rahmata isaaniif godhaadha jebbuleessoo. Ayyaadha. يسألونك. Yas'aluunaka jechuun ammaa si gaafatan jee. عن الخمر والميسر. عن الخمر jechuudha yas'aluunaka si gaafatanii عن الخمر jechuudha farshoorraa si gaafatan jee. والميسر jechuudha ammaas qumaararraa si gaafatan jee. قل فيهما. قل jiyyaana Muhammad qumaararraa hukmiin qumaaraatiis akkami akkasuma hukmiin farshoodhaatiis akkami jaanii si gaafataniiti. Qul jiyyaana Muhammad lahum isaaniin ji'ii fiihimaa jechuudha isaan lamaan kana keessatti ja'iini jee. اسم كثير. Ismun kabiirun jechuudha dilii guddoodhaatu jira ja'iin jechuudha isa kana keessatti gartee gaammaan tana dilii guddoo jira ja'iin jee. ومنافع للناس. Ismun kabiirun diliin isaa dilii gurguddoodha barjiin jechuudha jebboleessoo. Limaa yaxsulu bisababihimaa jechuudha min almuqaasamati walmushaatamati arrabsoodhaa fi wallola adda addaatii fi muggutii adda addaarraa waqawli ilfaahishi jechuudha jecha gartee faahishummaadha jecha baalagummaadha ka isaa hoggaa warra isii taphaturraa argamu kana hundaan wal qabatee gartee faayidaa isiin namaa qabdurra dilii isiin qabduutu gartee gammaan tana irra guddoodha jeen gaabbaleeso. Ismun kabiirun dilii gurguddoo keessa jira katiirun inumaa hedduudhaa keessa jira jee gaabboleeso sababa isiidhaatiin argamtu. Guddina bira dabaree hedduu hundaa jira. ومنافع للناس ومنافع للناس وان بؤانا ما قبوز قرتي قامان تنقرتي نقبدي يجور باللذة بشننا فكاتي والفرح يجور وان قرتي قامان تنا نما قمچيستو فكاتي يجور في الخمر وإصابة المال قبين يرو فوتو يجور بلا كدن لافتوتي وقوني في فوتو في الميسري qumaaraa fi farshoo kanaa fi hoggaanii fi laaftutti fuutu sun gaariima fakkaatti. Wa ismuhumaa. وإثمهما. Waismumaa jechuudha dilii isaan lamaan irraa argattuutu jee. ومنافع للناس. ومنافع للناس. Wamanaaficu linnaasi jechuudha waan bu'aa namaa qabuus numa qabdi. Billazzati jechuudha gartee gaammaan tana qananiidha qananiirraa waan itti qananiinirraa wal farxi waan itti gagammadanirraa fil khamri waa'ee farshoodhaa keessatti wa isaabatal maali maaliif qabeenya argatuudhatti gammaduudhaan bilaa kaddin osoon dadhabne osoon cinqabne osoon laffaane filmeeyse waa'ee qumaaraa fi gartee farshoo kanaan jechuudha. Wa ismuhuma ammoo dilii jara lamaan kana dalaguudhaan nama mudatuutu akbaru irra guddaadha. Min nafcihima bu'aa isiirra argatan maallaqa gartee cinqii takka malee ittiin mirqaanee ittiin bashannaneetiin gartee taaba rakkina duniyaadhaa irraa firra dabarsaanii jetteeni kan isaaniif fayyadamtu sanirra san caala bashannana isiidhaan dabarsitu san caala taaba isiirraa argattu fitinaa isiirraa argattuutu isin mudattuutu gartee gaammaan tana irra caalaa jeen gaabboleessu. وإثمهما. وإثمهما jechuudha dilii isaan lamaaniitu jee. Akbaru jechuudha irra guddoodha jeenii min nafcihimaa jechuudha. Bu'aa isaan lamaanii irra dilii isaan lamaaniitu irra guddaadha jeeni jee. يسألونك. ويسألونك ما سقافة يا نبي محمد جبليسو. ماذا ينفقون. ماذا ينفقون جتشود أي ما يكنان جتشود أي ما قدره جتشود قبليسو. قياس وان قرتي قامان تنا صدقتني راهي سقافتن جي سقافتن جي سقافتني جيني. قل العفو. قل جي يا نبي محمد العفو جتشود قرتي دي فما قبادا جتشود أنا ما ردبرو قبادا جتشود. أي ماذا ينفقون غرتي وان خنتنين الرئيس غافتني جچورا أي ما قدره جچورا غابليسو وان سلا إساني فرقم الرئيس يخانو قياز وان صدقتني الرئيس. قل يا نبي محمد أنفقوا جچورا غرتي خندا العفو جچورا غرتي غامان تنوان ترفيدا خندا جين جبليسو وان سن الراتر فاي خندا جين وان غرتي سن الراتر فاي جچون waan gartee haajaa ammatti baatan sanirraa lafatti isinirraa hafe gartee isiisan sadaqadhaadha jeen. Alcafwa jechuudha gartee alcafwa jechuun waan isinirraa tirfaawe jechuudha. Alcafwa jechuun waan isinirraa tirfaawe yookaan waan isinirraa lafatti hafe. Ayil faadila an ilhaajaa jechuudha. Waan isinirraa haajaarraa hafee gartee lafatti isinirraa hafe. Waan san gartee gammaan tana sadaqadhaadha jee. Fakkeenyaaf ammaan tana biddeena sadii nyaadheetiin quufaa jetteeti biddeena sadii fakkeenyaaf hin baane. Biddeena sadii fudhatta as fudhatte yookaanuu bitatta. Biddeena tokko nyaatteeti garaa kee guuttattee xumurte. Lamaatu sirraa hafe isa san irraa sadaqatta jechuudha. Akkasiitu gartee gammaan tana isinii gaariidha akkas godhaadha jeen gaabboleessoo. Hafe sanirraa akka sadaqatte jechuudha waan sirraa hafe. Sanis nu barsiisii jedhaniitiin kana jeenii deebiseef jechuudha. كذلك. كذلك jechuudha gartee gammaan tana akka kana isinii dabaase kanatti jee. يبين الله لكم. يبين الله لكم. ربي isinii faddabaasa jee. الآيات. الآيات jechuudha aayata yookaanuu mallattoo dandeettii isaa akkama kanatti isinii dabaasa jee. لعلكم تتفكرون jechuudha akka gallallaaltanii jechuudha akka gallallaaltanii gorfamtanii jedha buleessu. Akka gallallaaltanii gorfamtanii fije. يسألونك سقافة يا نبي محمد عن الخمر يجور واي فرشو الرأي سقافتنيه والميسر قمار الرأي سقافتنيه حكمي سالماني الراقل يا نبي محمد لهم إساني جيني فيهما ججور بسالمان خن غيزة فرشو في قمار خن غيزة يجور. Ismuun kabiirun dilii guddootu jira jeetiitti himi jebboleessoo tana naanneessuun diliidha jeettiifi jedhe. Kayyee kennaan jechuudha kasiirun jechuudha hirumaa gartee gammaan tana jechuudha dilii guddoo hedduudha jechuu obboleessoo. ومنافع للناس يجود غرتي كنان ججود لما يحصل بسببهما غرتي غمان تنا من المقاسمة والمشاتمة وقوة وقول الفحش jecha fofokkata waldhabbii adda addaa cinqii adda addaa fatanaa adda addaatu gartee gaammaan tana isiirra argama jechuudha. Wamanaaficu linnaasi jechuudha immoo wanni nama fayyadus jechuudha isiirra ni argamti jeen jechuudha billazzati. Waan gartee gaa adda addaa tattiin gammaddan tan akka gartee gaammaan tana qabeenya asirraa argatuudhaan waan osoo hin laffaaneen jechuudha irraa argattan kana irraa argatuun ni danda'amaa jeen. واسمهما ججور مودلين سالمانيتو أكبر الرقدو ملي من نفعهما فايدة سالماني الراية.